Akkanaa kana kan namni hare fuudheetiin kophee keessa kaadde deemu jira. Rakkoo maaliin qabareen? Mee hanga maaltu narraa fe'ee jira keenya? Kunoo waan namni hare daas akkanaa kan namni hare kanaan fuudhee kophee keessa guradhee deemu jira. Kopheen narra dhumattee jalaa fi gubbaadhaan. Garaa keessa homaa nan jiran miilarraa kopheen qabu. Mee akkamiin ta'a? Hanga naachi dubaniin du'an. Kanaaniin bobbee galu jira jechuudha. Ee isa kana akka qoreen jalaan nan tirre akka gartee dhagaan jalaan nan waraanne kana keessa kaaddeetiin deemu jira. Kana keessaas san keessaas isinittiin garsiisuudha baasee beekadha. Rakkoon gartee hangaara kana keessa guyyaa sidiin asii bajjiddu gad deebi'e. Arrifaatuudhaan namni dhugaa rifaatuun deemu kara deemuu fi hanga deemu hin beeku. An amma olii ifii xiyyaafuu gartee xiyyaa'oon keessa hin jirtu xiyyaa'oon beekuti. Nagayaa kalaas deemuuf hin deemaanis olii waan takka. Bismillah. Kalaas anis deeme kanaa achitti ka jiru wal harkaa naaf ibsaa yoo agarrees wal garrees wal garree karaan duraan irra dhufe kanarratti nasiiba wal garre taanaan wal garree waliin garre taanaan ammoo ibsaa keenya tawakkaladhu baabaa kiyya akkanuma wal dhaba namni karaan taaribaa kanuma uummata akka waan isin joon qobaan obboleessi kee siif laffee si barbaade si dhabe uummata akka nageetti natti naarina Oromoo tiyya isin guutuu isin hin jaalladha. Kunoo karaan gartee dhiyeenya kana guutuu irra kuftee irra deebi'u jiru. Ammaas kumaariyaatti deemu jira. Kana hundaa'u siitu gartee ibsaaf duuba na deebise. Kan bakka takka hin teenye. Kan waan namni jedhu hin dhageenye namni. Ah. Deemichi kiyya akka haariyaatti takka jeetiin eegale. Ah. Gaarreen isin agartan kana gubbaa irraa hin bu'e. Ah. Meegaa kanaa achitti yoo rabbi waliin nu deebiseesi maa rabbi beeka. Ta rabbiiti wuli. Ani fi xiyyaafuu akkuma nama miilaan deemu jirutti kopheedhaan malee hin deemu jira. Gaara kana keessa wanni takka ulee chaarjiin kiyyaas dhumate 17 kana qaba. Wanni takka ulee hangana. Laala gaara. Gartanii. Karaa kanarraan deemu jiran. Maaliin godha olii? Kana jira kaa daawwattoota. Ta ibsaa baantanii rabbi sitti haa tolu ibsaa. Yookaan gartee hin fayyadne yookaan hin fayyadne. Ifii keetiif nallee laffaasiste ifillee laffaasiste. Anis gaantaa hoti. Gaara kana keessatti lubbuun ta'e bilaashii yoo duute seenaa namataa kiyyaa'u anuu seenaa narraan baatu obboleessoo namni akkanaa miti bakka kana wanni jira makiinaa gartee baadiyyaa keessa bishaan waraabee deemu malee wanni takka illee hin jirtu. Ooyiroota karaan kun guutuun. Obboleessoo bishaan ooyiruu keessaa osoo dhuguu lolloochin ajjeeste garaa duwwatti bishaan dhuguu jira. Takka kan inni itti dhuguu jira garaa duwwatti bishaan osoo dhuguu lolloochin ajjeeste. Haasawaa gartee hangana achiin haasawuma kanaa yoo hin danda'e haase. Yaa sarrabbii harkaa qabaate. Tatiyyaa fiteetii. Uma An hanga wayyaa taniin gartee shukurii rabbii galchu alhamdulillaahi. Achi hoggaan gad deebi'us narraa namne dhaqee kunoo agartan akkuma kaleessa isinitti agarsiisan bakka san dhaqee kuma takka agartan gaa bakka ibsaan jiru san arge dhaqee. Maaltu narraa hafe olii? Gara kiyyaa. Maaltu hafe narra? Karaa dheengadda amma ana karaa onnaa san bakka gartee dheengadda inni itti gartee nu qaban itti adda baana jaan san hundaa'u jira. Kunoo takka wanni gara kiyya narraa hafe sheenaan qaban obboleessoo ifii tiyyaafuu lubbuun harka Khaaliqaa jirti. Yoo goda akkana kana fa'aa keessa jiraate. Ibsa! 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 Oo! Ibsa! Oo! Inni jira. Ibsa! Oo! Hey! Hin jiru akka isallee. Waan takka illee hin jiru akka isa. Godaan harkee fi dhagaan harke hunda irraan deemee keessoon oolu jira. Nama achirraa kee dhufaniin kun obboleeyyan kiyya. Egaa mee ilaala gaara kana fageenya. Gaarri ani itti nakkootti jeen gaara kana mataa gubbaadha laal. Bakka duraan isin hin jiru. Kaameraan zoon godhe malee. Karaan kana nama harree ka jiru hin se'u. Karaa namni irra hin jirre deemu jirra. Nama gartee Oromoo karaa kanaan deemullee waan garre. Qilleensi halkanii afaan guutuu na dhoosee fixe. Dubbachuullee nan danda'a. Suudii. Ee suudii. Ee suudii. Ammoo ifiitiyyaan. Kanaa achi olii yoo na barbaadan malee takka nama barbaadan hin danda'u. Bakka na barbaadan hin jiran. Ee naa beekaa kanaan ifiitiyyaafuu bakka na barbaadan hin jira. Yoo gartee karaan irra deebi'e kana akka tasaa karaan irra deebi'e kana inni asii kutee walafaan karaan irra deebi'e kana Rabbi walafaan nu fide yooma Rabbi nasiiba tolche nasiiba nu tolchee Rabbi wal nu deebiseeti. Ani si fidi yaamma hanganaatti yoo bakka du'aa ga'e talaakamutti hin jira mataan kiyyaa walaa karra ga'e. Irraa jirra. Kunoo. Uff, daawwattoota keenya egaa kunoo. Yaa kana yaa'u jirra egaa. Namni gartee gaara kana keessa yaa'u jira. Ah, Kofoo takkaa jira mee fayaa. Uffanni kun keenya tokko dhiroo keenya gaafa dhiyoo tokko. Oh, uffata keenyaas hin fakkaatu. Ibsa! Ibsa! Dhagaalee kana jala faa jiraate jechumaaf iyyaama. Karaa duraan irra dhumnarraan deebi'u jira. Dachiin naan zoorteetii fi isaatiif lookeeshina dachiin zoorteetiin if duuba gad deebi'ee lookeeshina bakka sana erge gurbaan kun. Dachiin zoorteen jechuudha. Dachiin zoorteeniiti beekadhaa. Gaarri kun akka tokko dachiin siin zoorti. Namni gisee dachiin zoorteen dhugaa gaarrattee dachiin siin zoorti. Tanaafin gaarri kun hundi wal fakkaataati bakkuma takka taa'e siin jaa. Sitti murteessu ayyee ammaa sumaa haatiidha rakkoo hin jirtu ati. Umaa atis dirqamumaa si ofi gartee obboleessa kiyya waan hin murteessu hin qabu. Ana si gartee umaa bakka kanallee bakka ati akkatti irraa wayii waattu kana obboleessu ooyirotaa jira. Ani warra ooyiruu kana bira gabbee obboleessu waa laaladhu siin jedhin turame. Bakka na barbaadan hin jiraan uffati yaafuu bara. Bakka na barbaadan geetiin jiraan uffati yaafuu. Lubbuun na keessa jiraafi malee an bakka na barbaadan ga'e bara. Hanga na achi gaara kana keessa namni hin argamu obboleessa goda silaa namni gartee goda bakka namni jala taa'u hunda. Goda kana hundaa'uu jala deemee takka takkatti goda keessa deemee waan godhu jira. Rabbii kiyyee. Silaa qaaxaan karaan beebbee ibsaa. Bakka takka gadi hin teessu miti. Ani ilaal viidiyoo tana yoo rabbi si garsiise. Sin garra onlaayinaa irratti teessan. Onlaayinaa irratti sin garra siif hin dawwala jee bilbila keessa sin dalagu. Viidiyoo tana yoo rabbi si garsiise. Yoo viidiyoo tana si garsiise. Dachaa zulii nageetti sin jeetin jira baabaa. Assalaamu alaikum. Sin jeetin jira wali. Chaaw baabaa kiyya. Goodbye sin jeetin jira waliyan. Takka waliyan ganaachuu ani godhun qabu. As keessa wal ilaala. Tamaam. Hin deemne asuma keessaan deemu jira. Gaarreen kana guutuu keessaan si barbaadu jira. Yoo bakka jijjiirratte jee viidiyoon gartee kalee galla keessan irratti agartanii jirtan. Bakka inni ciise sanii ciise isin horaafi. Hin fagaanne amma naannoo kanaan gaara keessa deemu jira. Gaarreenuma kana keessa jechuudha. Takka wanni hin godhu takka illee hin jirtu gara kiyyaan. Anis gartee ilma namaatiif akka nama tokkootti akka nama tokkootti anis nama lubbuun jiraachuu fedha obboleessoo. Ati ilmaan keetiif jiraatta dhugaadha. Ati ilmaan keetiif jiraattaa anis maatii yaaf hin jiraadha obboleessa kiyya. Namaan jiraadhuuf anis hin dhabne haa. Ummaan tiyya gartee miti. Kana gaara kana keessatti waan akkanatti du'e sheenaan irraan baatu. Sheenaan irraan baatu yoo akkanatti agartanii miti daawwattoota keenya. Ah! Cinqimaa jira gaara kana keessa. Huh? Allah. Mee daawwattoota keenya argaame. Ah. Argaa kophee tiitana laalla. Eh? La. Kopheen har'a dhumte hoggaan isin jiru hoggaan isin Arga. Eh? Ajjala gartee mee carqii faa keessaan itti guureetiin deemutu jira. Eh? Tun tana. Ah. Eh? No. Lala. Tunis akkana. Eh? Waan takka wanni hin godhuu danda'u hin jirtu. Sani jechuudha. Akka nama tokkootti anis dadhabe. Waan takka waan hin godhuu danda'u hin qabu. Egaa Oromooti. Waan barbaadeef isaatti narraa namne. Jawaala gartee dhagaa gubbaa kaadheetiin isinitti haasoo jira. Hanga gartee namni nama barbaadu. Hanga gartee namni nama yaadu. San godhee waan takka gara kiyyaan irra namne argu jirtanii. Waan biraa fixeetiin gartee goda akkanaa xiqqaa kana keessa akka jawweetti isa barbaadu jira. Dhageessan goda xiqqaa akkanaa kana keessa isaan barbaadu jira. Namni gaa gartee wal yaaduun gaariidha. Akkana wal hin godhu namni. Tamaam. Hanga naachuun akkumattan jaallan kiyya. Jaallan kiyya qaqqaali gaa. Hanga naachuun akkumatin gaa. Aniin kunis lubbuun qabaati. Aniin kunis lubbuun qaba. Deemutti hin jira. Kophee tiyya akka isin irratti taate agartanii. Akkuma nama miilaan deemu jirutti na tilmaama. Akkuma nama miilaan deemu jirutti na tilmaama. Kunoo tanaan kophee tiyya keessa kaadde. Tana gartee mi jalaan baqattee dhumte kopheen isii tanaan kophee tiyya tana keessa kaaddee gartee miti ittiin bobbee galu jira duuba isii tana jechuudha. Kopheen jalaan nara dhumattee kunoo la daas akkanaa kana kan namni are fuudheetiin kophee keessa kaaddee deemu jira. Rakkoo maaliin qabareen mee hanga maaltu narraa fe'ee jira keenya. Kunoo waan namni are daas akkanaa kan namni are kanaan fuudhee kophee keessa guradhee deemu jira. Kopheen narra dhumattee jalaa fi gubbaadhaan. Garaa keessa homaa nan jiran miilarraa kopheen qabu. Mee akkamiin ta'a? Hangana achi dubaniin du'an. Kanaaniin bobbee galu jira jechuudha. Ee isa kana akka qoreen jalaan nan tirre akka gartee dhagaan jalaan nan waraanne kana keessa kaaddatiin deemu jira. Kana keessaas san keessaas isinittiin garsiisuudha baasee beekadhaa. Rakkoon gartee hangaara kana keessa guyyaa 3 asiif ajiddu gad deebi'e. Arrifaatuudhaan namni waggaa arifaatuun deemu kara deemuu fi hanga deemu hin beeku. An ammoo olii ifii xiyyaafuu gartee xiyyaa'oo na keessa hin jirtu xiyyaa'oo hin beekuti. Nagayaa kalaas deemuuf hin deemaanis olii waan takka. Bismillah. Kalaas anis deemee kanaa achitti ka jiru wal harkaa naaf ibsaa yoo agarrees wal garrees wal garree karaan duraan irra dhufe kanarratti nasiiba wal garre taanaan wal garree wal hin garre taanaan ammoo ibsaa keenya tawakkaladhu baabaa kiyya akkanuma wal dhaba namni karaan taaribaa kanuma uummata akka waan isin joon qobaan obboleessi kee siif laffee si barbaade si dhabe uummata akka nageetti natti naarina Oromoo tiyya isin guutuu isinin jaaladha nagaan naa tura.